Oromootti isinii ta'uu barbaadu malee, fakkeenya seenaa qabu isinii ta'uu barbaadu malee, nama fakkeenya fokkotaa kooppii irraa godhattanii waan Nasraa Gursum goote goona jattanii maqaa itti na nyaattan hojjetu miti. Du'eetiin sagal gubadha malee akka Jawar Mohammed jeetti. Wallaahi laaziim gubadheetiin bada malee. Ani fakkeenya jaarraa kanaa ta'uudhaafi malee, fakkeenya seena qabeessa ta'uudhaafi malee, fakkeenya fokkotaa akka isin narraa dhaaltaniif ani gara meediyaa kana dhufne. Takkaffaa jalqaba waniin gara meediyaa dhufeefi hidhaa fi ajjeechaa saba kiyya, lammii kiyya ka Oromoo hanqaan danda'utti sagalee ta'uudhaafin gara social media shaashaa dhufe malee minnig minnig je'ee yookaan mudhii ol if garsiisee yookaan mudhii gad if garsiisee akka isin screenshot yookaan footoo na kaafattaniif hin dhufne jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Eega hanga iyyinu iyyinee dhugaa dubbannaa, qabsoon karaa afaanii funyaan dhabde, ilmaan Oromoo kuni du'uu malee, hidhamuu malee, ajjeefamuu malee, dhabamuu malee, haasawni nuti haasawnu bu'aa fiduu dide. Bakka nuti dhimma siyaasaa miidiyaa irra dubbannee lammiin keenya biyya keessatti dhumtu firraa yoo dhiisne irra nu woyyaadha. Gumaa baasna. Lammii tana du'arraa baraarra jannee miira keessa mootummaa galchine akka mootummaan ummata kana fixu hin goonu jannee sammuudhaan if, if gulaallee waan kana miidiyaa irra dubbachuu dhiisne malee qabsoo irraas abdii muradhee yookaan qabsoo jibbeetii miti ani. Kaniin dhuseef waa'ee qabsoodhaa asirratti kana akkasitti naa hubadhaa, guduunfaa naa kaayaa. Inni biraa waan ani torbaan lamaan sadeen afran kana miidiyaa irratti godhu jiru isinii galee, isinii galee dhugattiin jechuudha, jaalalaaf kabajaan ilma namaatii qabu ibsadhe ani. Okay. Laale amma dubbii tirfii dhiisaa. Dubbii tirfii dhiisaa. Okay. Dubbiin aarsitu dhiisaa, rabbi yoo sodaattan. Ustaaz Ibsaan kiyyaa isitti hin dhiisaami. Nama narratti aanuu jira. Dubbii tirfii dhiisaa, amma waan an dhufeen dubbadhaa. Waan hin dhufeef hin dubbadhaa. Tap tap godhaa. Ibsaan kiyya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tap tap godhaa isin hundinuu. Gab gab itti jettan malee gab gab malee gab irraa hin jenne. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warri salaamtaa na gaafachaa jirtan. Uff, garaa kana bucbucii nan godhina, akkanatti hogguun dubbadhu qaamaan na hollata, ammayi akka duraanii sanitti harka facaasee dubbachuu hin danda'u. Nama dhadhaa baysee na godhan. Jaarti sheekaa warra ijoolleen akkas. Amma akkamittiin haasawaa fi koomentii kana dubbisaa achi ilaala malee. Tap tap godhamee kara biraan laala. Koomentii dubbisaa hin jiru. Lafa kanarra jabaan akka hin jirre beekaa. Lafa tanarra inuma jabaan hin jiru. Jabaan fode akka jaalalaa kufuun irraan fitina. Uy. Asli kuma galee? Kuma galee amma? Osoo hin dubbanne hin baane, copy linkiin kuma hin galle. Sistanii sheerii lakkoofsistanii, laa ilaaha illallah, 800 ta'e. Doktora tokkichuma qabnu akka Oromootti jechuu, Doktor Asli. Sheerii gula koosistan, sheemiin na qabe, Allah ilaaha illallah. Way Asli koo, 836, way Asli rakkate naa wajji. Doktora maa rakkistan? Anillee marfeen isin waraanuu hin beeku, yoo arrabaan isin dire maleedha. Inni kun nama marfeen isin waraanee dhukkubarraa isin yaalu. 900, 900. Haaya, mee amma dhugaa rabbiin isinin jaa. Nasraan marfeen qabdu. Namichuma kana jibba, namicha kana kanin Facebook irraa block godhe isinillee obboleettii tiyya qaalii jaa kashlabbeen. Annamaan akka Hamzaa Hajii natti hinaafee na arrabsu hin jiru addunyaa kanarra. Miidiyaa kanarraa baduu qabda namni jiru si malee hin jiru, Hamza. Deem deem, obboleessan hedduun qaba, Oromoo guutuun obboleeyyan kiyya. Wallahi deem. Baduu qabda miidiyaa kanarraa, gaafaan geemmii taphadhellee. Baduu qabdi isiin. Dheengadda gaafa dubbatullee. Baduu qabdi. Abbaa ta'e dawwinti yaa baddu. Deemi yaa obboleessa koo, siin kabajaaf irraa. Wallahi namni akka keetti natti gubatu hin jiru. Hasbii Allahu namal wakiil siin jeetiin jira wallahi. Hasbii Allahu namal wakiil. Hamza. Hamzaan ogguun harki dhiinni kun firiggee. Hayyee, kana fakkaatu. Mee waan akkaan isinii dubbadhee baha. Galatoomaa warri copy link gootanii, warri taaptaabillee galatoomaati. Hamzaan danda'inu nin qoosaa. Nin taphadha. Yeroo dabbaramee yoo natti dabbaran baane namni qabu hin jiru. Akka aktiivistittis, akka artistittis, akka nama jaartii sheekaa ta'uu deemuttis ana malee hin qabu jechuudha. Jaarraa kanaaf kanaaf akkasi gubata. Hamzaa asumatti irraa bu'aa jechuudha. Kan gara biraatiin. Walyaamaatii akka fedhani shubbisaa, arraba kiyyaafis na xiqqeessuudhaafis galatooma, itti fufaan isiniin jaa. Khaliqaan hojii jira, maal na galchee ani? Rabbiin hojii jira, maal na galchee ani? Ani maaltu yaada keessa na kaa'e? Maaltuutu na darare mee yaadan? Maaltu waswaasummaan na ga'e? Maaltu comment dubbisiiti amantatti utaali naan jee? ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ilaali, takkaffaa du'aayii wanti godhattan Rabbiin iimaana, iimaanni hogguu namarraa salphate, gaafa iimaanni namarraa gabbuu bu'e, qaamni namaa kun haffallateeti akka fooxaatti, akka fooxaa jibrii keessaa yaasanitti shakshak gaafate. Ilma namaa kun obsan qabu. Wallahi obsan qabu. Namni obsan hin qabne gaafa iimaanni sirraa xiqqaate. Takkaffaa iimaanni bardoodha. Bardoo, bardoo jasada namaati ilaal. Bardoo jasada namaa. Gaafa iimaanni sirraa kaffaftee gabbu'eef qabuu hin dandeessu ati. Turkush jetteetuma kufta. Turkush, dhukush, dhukush jettee kufuun afaanii waan agarte haasa'uudha. Wanni itti qoosan jirti. Wanni irraa dubbatan jirti. Amantatti dhufuu jechuun alaamaa munaafiqummaati. Alaamaa amanaa kafar kufrii akkasii. Ani alhamdulillah rabbil aalamiin. Wallahi ani sheekateetiin yeroo akkan isin hin jiru. Ani hadiisaan hedduu dhaggeeffadha. Wallahi laazim ani hadiisaan hedduu dhaggeeffadha. Sii galee hangaan danda'e Quraana illee niin dubbisa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namni amantaan daddaaqu alaamaa munaafiqummaa, kaafirummaa, iimaanni irraa salphatee, iimaanni isaa irraa gabbu bu'uu, qaamni isaa humna dhabee, iimaanni gaafa keessaa xaragame namni garasitti fiiga. Diiniif hin jaaladhe ogguun isin hin jee, gootummaa inni ittiin diin islaamaatti ibsuutu natti tole ogguun isin hin jiru. Kana sirri jabeeffadhaa, dhaggeeffadhaa. Bareedina qabaateetii miti, jabina qabaateetii miti, eenyullee caaleetii miti. Darasaanis hedduudha, ulamaa'inis hedduu, nama meeqa ka isarra caaluutu jira. Garuu akkuma gootota bilisummaaf lolan jaalmar miti, yookaan wallaaltuu ta'eetii miti, yookaan xiqqaattuu ta'eetii miti. Kan yeroon kana isin hin jiru hubattuu fi beektuu hanga dandeettii xiyyaatti, haga ilaalchi kiyya naa kanatti ittiin yaadeetiin kana murteesse. Akka ilmi namaa na faarsuufi miti, akka ilmi namaa na arrabsuufi miti. Yoo na faarsanii niin gammada, yoo na arrabsanii immoo niin rifadha. Feerrootti itti amaneeti. Haftuu miti. Dhiira meeqaan na dubbise? Takka leencummaa diin islaamaa qabaate, takka gootummaa seenaa lafa gadhaabee Oromoodhaaf waa buusee yoo qabaate, lamaan kana qofaaf hin jaaladha. Kan kana hin qabne na biratti akkuma kiyyaani hiriyyaa godhadheetuma ilaala. Isin galee. Dachaa deemuun kanaaf nama gargaara. Wallaalaa wallaala dabalamee wallaalaa heddummeessa. Gawwaan gowwa dabalamee gawwaa heddummeessa. Ni cabne, kanatti dhamaane, kanatti sammuun keenya gaxaantummaa jalaa bahuu dhabde, kanatti sammuun keenya wallaalummaa jalaa bahuu dhabde, kanatti yeroo hunda diinaaf wal sakaaluu malee, wal qaqqabuu malee, yeroo hunda dhimmi hawaasaa dhimma kiyya jennee kafi qabuu dadhabneef, walii walirra hin jirre tan mataa walii qabattee walii lafa guutte akkas ta'uu jirra. Kana isinirra hin jijjiira, fakkeenyaan isinii ta'a. Kanarratti deema. Okay? Zuleekaa jettanii, Khadijaa jettanii, I am Zuleeka, I am Khadija, Muslimaati. Maal isin galchi? Yoon kana fakkeenya hin goone maali bu'aan kiyya? Maali mee? Kana koppii yoon hin goone, irratti hin hojjenne, maali muslimummaa kootiin maaliin mul'ise? Maalirraan jira? Sammuun keessan akkatti yaadu, I don't care, I don't know, I don't know akkatti yaaddan. Wallahi akkatti yaaddan hin beeku. Kuni waan kabajamuu qabuu fi waan faarfamuu qabu, waan itti boonamuu qabu, yaa Oromo. Itti boonuu danda'uu. Hay. Fakkeenya ofirraa fudhatuu deemuu jabaachuu afaan inni jechuu miti. Amma ani fakkeenyaaf jaaladhee heerumeen carraa. Heerumuu dhabuun carraadha. Hangaan lubbuun addunyaarra jiruun jaaladha Ustaaz Ibsaa. Isin ajandaa fiddee torban takkaaf lamaaf sadii fiddeettanii wacuu dandeessa. Onnee kiyya keessa bantanii hin beektan. Onnee kiyya keessa seentanii hin beektan. Hangaan addunyaarra lubbuun jiru hin jaaladha. Waan hin jaaladheef hin qaba. Isinitti himaan jira. Kanatti hin rakkatina. Anaatu itti boona. Anaatu itti gammada. Kaayyoo qaba wanni kun. Karoora qaba. Isin galee? Kana beekuu danda'uun bilxummaa fi bilchina. Kana yoon beekne egaa Rabbiin shayxaana wajjin hidiyyaa si godhe waan feete yaaddee dubbattee waan feete barreessuu dandeessa. Isin galee? Isin galee? Uummata koo isin jaaladha, isin kabaja. Hanga dandeessan wal kabaja, hanga dandeessan wal faarsa, hanga dandeessan wal jala deema, hanga dandeessan hamtuurraa wal dhorkaa. Isin jaaladha, isin kabaja. Yeroo gaarii naa qabaadha. Akka dur miidiyaarra yeroo hunda ijjuun dhaqqabu yeroo hin qabu. Yeroo man dhufetti hanga jaalattan ta'es hanga jibbitan ta'es namni jiru tattaaffachuu hin dhiisu waan ta'eef tattaafannaa keessan cimsaa itti fufaa. Gara fuulduraatti malee if boodatti hin deemina. Ifi ol yaaduu malee ifii gadi hin yaadina. Fageessitanii ilaaluu malee gabaabsitanii ilaalina. Bal'iftanii hojjechuu malee dhiphiftanii hin hojjetina. Isinin jaaladha, isinin kabaja. Hamilee waliin cabsina, tasfaa waliin murachiisina. Kuni nan madaalu, tuni nan madaaltu. I know, never hin ta'u wanni akkasii. Hin ta'u. Jabaa ta'uudhaaf waan jabduu qabachuu qabda. Jabduu ta'uuf waan jabaa qabachuu qabda. Akkasitti namni deema malee ifii gad yoo laalte maal xiqimii si qaba? Yeroo hunda gammachuu hin qabdu. Yeroo hunda hojiin kee gal akka galma si hin geenyetti if laalta bara. Akka nama addunyaa kanarra waa mul'isuu hin dandeenyetti maa if laalta? Wanti ati godhuu hin dandeenye hin jiru. Wanti ati sochoostee galmaan gahuu hin dandeenye never ever hin jiru. Murannoo barbaachisti. Jabeenya barbaachisti. Ejjennoo barbaachisti. Obsa barbaachisti la. Akkasitti beeki. Akkasitti beeki. Yaa intala dubraa, yaa ilma dhiira, akkasitti beekadhu la. Akkasitti beeki, ejjedhu la. Hamilee kee kana yeroo hunda hamilee power qabdu godhi. Hamilee tasfaa guutuu qabdu godhi. Ati akka nama jabaa tokko malee akka nama laafaa if hin godhuu hin qabdu. Waa'ee maaliif xiqqeessita? Maaliif tuffatta? Maaliif tuffatta? If tuffachuu hin qabdu inumaa'u. Akkas isin jaadha, yeroo gaarii qabaadha. Galatoomaa ishee hundi keessanuu. Gasti silaa isiniin galchaa. Kanarra turuu hin danda'u waan ta'eef na of qolchaa. ብዞር ወደ ሶመድ ስሙን